الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم ما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين ثم الحمد لله رب العالمين. يقول الله سبحانه وتعالى في آياته الكريمة بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل. رب كنا لقا دبتا لقتس كان ما قجلت ربي كنا دبل لنا ما دبون دبتا آيات ربي تولما أقول قدة دبتي لكن آيات القرآن آية قرأت مال جاء رب كنا سبحانه وتعالى أجفدا وأنصتوا لعلكم إيش ترحمون. جاء بلا يا رب نراكاس بلا يا رب نراكاس ديبو يا رب نراكاس لولا يا رب نراكاس فيروس كورونا يا رب نراكاس يا رب نراكاس نتي والجالنا هن توكو أكا كنيسات تجرانا كنيس والجالة والنجيبو هن توكو أفان توكو dhibee ummanni balaaleffateetiin mitira tokko mitira lama addaan fagaadha jedhan san ummanni keenya rabbi irratti tawakkulaata waan qabuuf akkana wal ammatee taa'aa jira. Yaa rabbi si abdanne yaa rabbi nurraa deebis yaa rabbi nurraa deebis vaayirasii koronaa yaa rabbi nurraa deebis koovid 19 wala 20 yaa rabbi nurraa deebis haarayn illee jalqabame jedhanii dhageettime yaa rabbi nurraa taas dhibee yaa rabbi nurraa kaas beela yaa rabbi nurraa kaas buqqaatii asii achi buqqaa shayni reefi asii namni shayni kenna caalimni hin buqqaan hin jeena hin qubatan jedha jedhan yaa rabbi nu qubsiis mee qubadhaa kaafirra gattaa siddawan maashaa allah tabaarakallah gattaa aboo mee balaan isinirraa gada dhibee rabbi isinirraa gada haa teessisu ni'imaa rabbi nurraa gada haa teessisu gattaa obboleewwan kiyya masjida ijaaruuf bakka kana wal geenne jettan masjida fi ijaaruun namni mana rabbii ijaaru man amana billaahi wal yawmil aakhir wa aqaama as-salaata wa aata az-zakaat ولم يخشى إلا الله ما الجد يجسي فعصى أولئك أن يكونوا من المهتدين جدا ما ورا مزيد جارو يا رب نتاس يا رب نتاس أبو أبونك نهاونك ما بيجي بقاتن أسيكم بقاتة تامي تقبلون أسيكم ورقبة أسيك تقبتك ورهراريمي إيه سقبتن إيه سقبتن حنور أورمي قبتنيني يا رب يسينهم باسين برا عسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. جاء رب وأن تكو اسم بقات بقاون كوني وأن بدا اسم فكاته برا ريف أستاذ عبد الرحمن تمراني جرا ربي بكا إرى بكا سلاهون ديكينا كنمني إرى نور إباجر سنة ندي بسجتشو بيكا هم بقانا هم قبطن بكا كانت سنين ملجري bakka nu maltu tana irratti warra dagaagu rabbi nu haa taasisu rabbi nu haa taasisu warra misoomu rabbi nu haa taasisu rabbi nu haa taasisu waa hedduu dubbatan ulamaanni gaafa makka irraa madiinatti godaanan ergaa rabbi nu gaaf rahmanni rabbi isaanirra haa jiraatu awwala wahdaa uuman jedhan wahdaa jechuun maal tokkummaadha واعتصموا بحبل الله جميعا san uuman wahdaan argamee jira isatti aansanii eega ukumaa argitanii eebdu bayna al-ansaari wala argitanii muhaajiratti ukhwaana godhanii erga rabbi maal dalagan masjida ijaaran aboo waan masjidaa dubbattanii waan keessan rabbi haa dubbatu tokko tokko keessanii waan keessan rabbi haa dubbatu isin masjida ijaaruuf wal geettanii ka keessummallee ka ganda kanaa ka dhiiraa ka dubartii ka xiqqaan hin hafin ka guddaa hin hafin waan mana rabbii haasayne jettanii wal geettanii isinuu qorqoorroo keessa galaa jirtanii oo inu fideemee mana kana argitanii koornisa bareeda itti haa godhannu jeessoo yookaan waan keessa tolchanii hin bareessanii san isa itti haa godhannu kanaaf baazaara waamna yookaan walgahii yaamna hin jenne mana rabbii ijaaranna jettanii rabbi waan keessan haa dubbatu nama mana rabbii ijaarus rabbi nu haa taasisu manni rabbii har'a ijaarame insha Allah ijaarame bara tokkummaan argamnaan ijaarame